kabajamtoota daawwattootaa fi dhageeffattoota keenya kun qophiif toomaam torbaanitti qindaawee yeroo kana dhiyaatudha. Qophiif toomaadhaatiin hojii gaggeessaa olaanaa dhaabbata diizaayiniif to'annoo fi hojiiwwan bishaanii Oromiyaa obbo Hordii Haashim wajjin turra. Hanga xumuraatti turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Obbo Hordii Haashim hojii gaggeessaa olaanaa dhaabbata diizaayiniif to'annoo fi hojiiwwan bishaanii Oromiyaa duraan dursanii gaafilee qophiif toomaa isin dhiyeessuudhaaf qophoofneef deebii nu kennuudhaaf eeyyamoo taatanii istiidiyoo keenyatti argamuu keessaniif maqaan daawwattootaaf akkasumas dhageeffattoota OBN'tiin hedduu isin galateeffadha. Mee gara gaafiif deebii kennaatti kaam ce'uudhaaf gama qorannoo fi to'annoof akkasumas hojii diizaayiniitiin dhaabbanni kun kaayyoo ittiin hundeeffameef gama milkeessuutiin sadarkaa maa irra ga'eera itti ammaa kana? Tolee, dhaabbanni diizaayinii fi to'annoo hojiiwwan bishaan Oromiyaadha. Yeroo nufi dambiidhaan hundeeffamu gaheen yookiinis ergamni akka mootummaatti kennameef bakka lamatti qoodamee ilaalamuu danda'ama. Tokko hojii operational tahan yookaanis hojii ijoo tahan tokkoffaa qorannoo fi diizaayiniin wal qabata. Kan lammaffaa bulchiinsa kontiraataa fi to'annoo ijaarsaatiin wajjin wal qabata. Kan sadaffaa tajaajila laaboraatoorii kennuudha. Kan afuraffaadhaatii fi bifa guutuu ta'een kan hagammaa ittiin deemamin leenjii ka keessaatis ka alaatis bifa guutuu ta'een akka hojjetudha. Kana cinattis dhaabbanni keenya kun waggoota kurnan 11 dabran investimentii keessattis qooda guddaa fudhachaa jira. Gama faayinaansiidhaa fi inshuuraansiidhaatiin gama daldala adda addaatiin akka waliigalatti dhaabbanni kun hojii operational ta'e hojiilee gurguddaa ijoo afran maqaa dhabe kanaa fi gama investimentiidhaatiinis gumaacha guddaa gumaachaa jira. Gumaacha haga ammaa gumaacha keessattis imala waggaa 11 yeroo ammaa deemaa ture kana keessattis bu'aalee gurguddaa ati duratti maqaa dha'uudhaaf yaalii goote buusee jira jedhamee afaan guutamee dubbachamuu danda'ama. Tokkoffaa akkuma beekamu dhaabbanni kun bara 1998 yeroo hundeeffamu piroojektota 8 kan kontiraanni isaanii miliyoona 30 gadiitiin hojii kan jalqabe. Yeroo ammaa kana garuu piroojektota 100 ol kontiraatni gatii piroojektota isaanii biliyoona 17 ol yeroo ammaa kana abbaa piroojektidhaa bakka bu'ee hojii hojjechaa jira. San qofaa miti hojii konsaltansiidhaa takkaa hojii gorsaa kan nurraayis yeroo ammaa kana toora miliyoona 400 oli karoorfatee hojii qabatamaa keessa dhaabbata jirudha. Kana qofaa miti dhaabbanni kun yeroo inni hundeeffamu hojjettoota muraasaan hojii jalqabee yeroo ammoo kana hojjettoota 700 oliif carraa hojii kan kontiraataa kan dhaabbiidhaa dhaabbata uumee jirudha. Isa qofaa miti taalee adda addaa dhaabbanni kun hojii isaa ga'umsaan akka hojjetu isa gargaaruus horatee jira jedhamee fudhatamuu danda'ama. Akkuma atiis kaasuudhaaf yaalii goote dhaabbanni kun yeroo hundeeffamu kaapitaala hayyame miliyoona 100 kan hundeeffame garuu kan akaakuudhaan fi maallaqa callaan kennameef miliyoona 10 qofa. Yeroo ammaa kana garuu horataalee adda addaa horatee maallaqa yeroo inni shalagamu gara miliyoona 200 fi miliyoona 60 ol gahee jira. Kana qofaa miti dhaabbanni kun waggoota muraasa ittiin hundeeffame san bu'aa barbaachisu buusuullee baatu yeroo ammaa kana haga miliyoona 50 waggaatti buusee hojjetaa isa jala jiruufis boonasii adda addaa dabalii mindaadha kannaa dhaabbata jirudha. Sirriidha kaam keessumatti obbo Hordii haala walii galaatiin dhaabbanni tokko immoo hundeeffamu kaayyoo qabaachuu mala amma keessumattuu kaam akkuma maqaan dhaabbata diizaayinii to'annoo fi hojiiwwan bishaanii Oromiyaa jedhu kanatti dhimmoota diizaayinii irratti jechuudha. Dhimmoota diizaayinii irratti keessumattuu qophii diizaayinii tokko qopheessuudhaaf mataa isaatiin mee qophiin kun qophiif tuma waan ta'eef diizaayinii jechuun mataa isaatiin maal jechuudha? Diizaayinii jechuun akka anaa galuutti hojiin gama teeknikaatiin hojjetamu gara ijaarsaa odoon hin seenne duratti qabeenya jiru addaan baafachuudhaan qabeenya kana hojii irratti oolchuudhaaf baajata hagamiin hojiin kun hojjetamuu danda'uu qaba. Hojii kanaafis wantoonni barbaachisan maal faadha hojiileen ammas ijaarsaaf gaggeeffamuu qaban maal faadha jedhamee
hojii diizaayin godhamuudha akka waliigalaatti jaamee fudhatamuu danda'ama. Hojiin tokko hojiin diizaayinii jechuudha. Qophiin diizaayinii sun jaarsatti seeniin dura tommuu raawwatamu qabatamaan hangam gadi fageenyaa wanta dhugaa lafarra jiru san qorannoon taasifama. Kan jedhu ammas gaafii qaamota adda addaa biraa ka'uudha jechaadha. Dhimma kanarratti dhaabbanni keessan maal jedha? Hojii qorannoo fi diizaayinii keessatti qaamni hirmaatu dhaabbata keenya qofa odoo hin ta'in takkaa'u dhaabbilee misooma mootummaa qofa odoo hin ta'in konsaltaantii yookiinis gorsotni dhuunfaadhaatis as keessatti qoodanii qabanii abbaan piroojeektii illeen qooda akka qabu hubachuun baay'ee barbaachisaadha ta'a. Nutis akka dhaabbata keenyaatti rakkoo diizaayinii wajjii wal qabatee jiru bakka 3 fi 4tti kaasnee maqaa dha'uu dandeenya. Tokkoffaa akkuma beekamu dhaabbanni diizaayinii fi to'annoo hojii bishaan Oromiyaadhaa yeroo dhaabbatu rakkoolee gama bishaan dhugaatiidhaatiin gama jallisiidhaatiin jiran kana hundeerraa hiikuudhaaf jaamee dhaabbata waa gumaachuu danda'a jaamee dhaabbate waan ta'eef yeroonii fi gara hojiitti seenamu tooftaan qorannoo fi diizaayiniidha ittiin deemamaa ture design and build approachidhaan ture. Kanaaf dhimmoonni humna raawwachiisummaa dhaabbataa wajjin wal qabatanii jiran yeroo gabaabaa hundaa'uu isaatii wajjin wal qabatee muuxannoon jirus gabaabaa ta'uu wajjin wal qabatee humni dhimma kanaaf barbaachisu kan dandeettii qabu kan ga'umsa qabu akkaataa barbaadamuun jiraachuu dhabu wajjin wal qabatee harcaatiin qulqullina diizaayinii wajjin wal qabatee jiru akka dhaabbata keenya nyaataatti nuti kan ilaallu tokko kana jaamee fudhatamuu ni danda'ama. So humna raawwachiisummaatii wajjin wal qabate. Kan lammaffaadha diizaayiniin tokko yeroonii fi hojjetamu abbaan diizaayiniin akka hojjetamuuf barbaadu seektoroonni mootummaadha facaatii hojiidha. Nuu kan irratti hundaa'ameeti kan hojjetamu. Daangaa hojiidhaa takkaa scope of work abbaan piroojeektii kan irratti hundaa'ameeti kan hojjetamu. Asirrattis akkuma dhaabbata keenyatti harcaatiin ga'umsaa jiru seektoroota mootummaa biraa sarkoo jira jechuudha. Kanaaf facaatii hojiitiidhaatii fi daangaa hojiitii wajjin wal qabateetis rakkoon diizaayinii keenya qulqulluu akka hin taane godhan jiraachuusaa ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Akka biyyaattis akka naannoottis hojiileen industirii ijaarsaa standardiidhaan noormiidhaan koodiidhaan reeguleeshiniidhaan hoogganamuu danda'u qaban asirrattis harcaatii bal'aadhaatu jira. Amma bishaan dhugaatiidhaa yoo fudhannee yoo ilaallu taate akka biyyaattis akka naannoottis standardiin bishaanii hin jiru jaamee fudhatamuu danda'ama. Gama daandiidhaatiin gama gamoodhaatiin haalli fooyya'aa jiraatullee soo kun deemee humna raawwachiisummaa intarpiraayizii qofa hin ta'in kan seektoroota birattis dhimmoonni calaqqisan qulqullina diizaayinii keenya irratti dhiibbaa qabaachuu tokko kun ilaalamuu danda'u qaba. Kan lammaffaadha dhimmoota uumamaa wajjin wal qabatee kan jiru diizaayinii keenya akka qulqulluu hin taane dhimmoonni godhan tokko kana. Biyyi teenya akkuma atis beektu taa'umsi lafaa baay'ee bu'aa ba'ii qaba. So bu'aa ba'ii taa'umsa lafaatii wajjin wal qabatee kan jiru kana diizaayinii haala kanaan sirriitti beekanii diizaayin gochuu irratti harcateen jira. Rakkoo uumamni tokko diizaayin irratti uumu keessa tokko kana jechuudha. Kan lammaffaadha ji'ooloojiin biyya teenya rakkoo guddaadha. Yeroo waa'ee ji'ooloojii maqaa dhoofne tokkoffaa dhagaa fi biyyeen uumama isaanii irraa akkaataa isaan walirra taa'an akkasumatti ammas ji'ooloojii keenya kan hoogganu structural geology wanni jennuun kun deemee diizaayinii keenya akkaataa guutuu ta'een hubannee waan lafa keessattis waan lafa gubbaattis hubannee akka diizaayiniin goone dhimmoota ilaalamuu danda'u qabanidha. Kan sadaffaadha dhimmoota naamusaa wajjin wal qabatanidha. Hundi keenya akkuma beek yeroo ammaa kana teknooloojiin si'aachuu wajjin wal qabatee ammayyaa'uu wajjin wal qabatee sooftiweerii adda addaa kan diizaayinatti ittiin tajaajilamnu baay'eedhaatu jira. Google Earth jechuu dandeenya, Global Mapper jechuu dandeenya, sooftiweeronni adda addaa kan odoonii fi gara saayitiidhaa gara bobbaadhaan deemne asuma ta'amee itti hojjetamuu danda'amu yeroo ammaa kana magaalarra jira. Kanaaf yoonii fi ogeeyyoonni keenya naamusa ogummaadhaa san hin qabaanne waan akkanatti tajaajilamanii diizaayinii keenyaas akka gaaffii keessa galu haalli itti godhuu danda'an ni jiraa kan jiru fudhatamuu danda'u qaba. Kana faana ilaalamuu danda'u qabu dhimmi karaa sassaabdummaa wajjin wal qabatee jirudha. Hojiin diizaayiniidha hojii ulfaataadha. Hojii miilaanis yeroo dheeraa deemuu gaafatudha. Bakka konkolaataan hin seennes miilaanis deemuu kan gaafatudha. Uummata bira gahuu hojii gaafatudha.
qabeenya lafa keessaas lafa gubbaadhaas sirriitti addaan baafachuu waan gaafatudha. Kana aarsaa barbaachisu kana kafaluu manna dokumentoota takkaawwa piroojektota kanaan dura hojjetaman waraabanii sanuma maxxansanii achirraa maallaqa argachuudhaafis yaaliin godhamu xiqqaadhaa miti jedhamee fudhatamuu ni danda'ama. Kanaaf wanni guddaan tokko kan naamusaa wajjin wal qabatee jirus qulqullina diizaayinidhaa akka malee kan hammeessu keessaa tokko kanaa jedhamee fudhatamuu danda'ama. Kan xumuraa yeroo ammaa kana haalli fooyyee jiraatullee xiyyeeffannaan qorannoo fi diizaayiniidhaa akka abbaa piroojeektii biraas haa ta'u qaama adda addaa biratti kennamu wanni haga ammaa fooyya'ee gaarii ta'ullee ammallee ijaarsa irratti xiyyeeffachuutu caala. Akkumaan reefuun tana kaase dhimmi qorannoo fi diizaayinii wajjin wal qabatee kan jiru ijaarsa gaggeeffamu irratti dhiibbaa guddaadha qaba. Ijaarsi xumuramee bulchiinsa iskiimootaa irrattis dhiibbaa guddaadha qaba. Garuu xiyyeeffannaa olaanaa yeroonis baajitaanis kan kennamuu qabu dhimma qorannoo fi diizaayiniidhaati. Haga ammaa akka carraa ta'e wanni fooyya'aa jiraatullee xiyyeeffannaan ammaas abbaa piroojeektiidhaatiin seektorootaan qorannoo fi diizaayiniidhaaf kennamu gahaa ta'uu dhabuun yeroo gabaabaadhaa fi baajata muraasaan akka hojjetamu barbaaduun deemee qulqullina diizaayinii keenyaas haga tokko miidhaa kan jiru waan ta'eef dhimmoonni kun fuula duraaf dhimmoota sirriitti ilaalamuu danda'uu qabanii kan jiru kaasuun barbaadu. Dhimma kana kaa teekinooloojiin hedduu saffinaan guddataa waan jiruuf saffisa hedduutu jira. Akkuma biyyaa ittoo amma GIS ka jedhan jira amma Geom Information System Google Earth'tti aanee akka biyyaatti kan qophaa'e kana fa'arraa waraabu kanumarraa fa'aa qicatu diizaayineroonni warri ogeeyyonni kana qopheessan achi fagaatanii dadhabanii dafqa xuruuratanii dhugaa lafa jiru walitti qabanii diizaayinii qopheessuurra GIS fi akkasumas Google Earth fa'arraa waraabu sooftiweerii tolee teekinooloojiin guyyaa guyyaatiin teekinooloojiin dhalaa jiru kanarraa jarrillee waraabbatu kan jedhutu yaadatu qaba waan ta'eef asirratti iftoomni jiruu fi tariitii tarkaanfiin kana faana fudhatame hoomee maal fakkaata obbo Wardiin? Sirriidha wanni ati kaaste teekinooloojii ammayyoota hojii keenya si'eessuudhaaf hojii keenya guddisuudhaaf hojii keenya salphisuudhaaf oomishaman kun badii tokko illee hin qaban. Haalli garuu soofteerota kana teekinooloojii kana itti fayyadamnu ilaalamuu danda'u qaba. Hojiin qorannoo fi diizaayiniidhaa yeroon ifi gaggeeffamu facaatii hojiirraas sirriitti waliin taa'u odoon ifi gara fiildiidhaa takkaa gara bobbaan deemne hojiin oofis warkiidhaa dhimmoota asitti hojjetamuu qabu sirnaan hojjetamuu danda'u qaba. Sooftiweeriin haga fedhe haa ammayyaa'u daangaa mataasaa qaba. Limiteeshinii mataasaa qaba. Kana kan itti mirkaneeffachuu dandeenyu wantoota lafarratti hojjetamu waan ta'eef qaamaan bobbaanee dhimmoota kana sirriitti ilaallee ragaa barbaachisu guuttannee haala sooftiweerii kanaan walgituun itti deemuun baay'ee barbaachisaadha. San qofaa miti wanni sadarkaa waajjiraatti hojjetamu kan bobbaadhaanis mirkaneeffannu ragaan guurrannu ol deebi'ee kan guurranne kana wajjin haala wal simuu danda'uun haala walgituu danda'uun dadhabnee hurkinee hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf akka waliigalaatti naamusni itti fayyadamu teekinooloojii wajjin wal qabatee jiru sooftiweerii wajjin wal qabatee jirutu rakkoo ta'e malee seektoriin ammayyaa'uun teekinooloojiin guddachuun deemee hojii keenya kana haala ammayyaatiin hojjennu nu godha waan ta'eef badiin naannoo san hin jiru ani parsanaa asnatti mul'atu. Garuu haalli itti fayyadamaa teekinooloojii kana hojiirra oolchaa itti jirru kun naamusaa wajjin wal qabatee karaa saabdumaa wajjin wal qabatee dhimma lamee sirraa'uu danda'u qabu kan jiru kan hin qabu. Akka dhaabbata keessatti kan afaan wanti si mudate hin jiru? Hin jiru jechuu hin danda'u. Nu biraas rakkoon jiraachuu danda'a. Garuu qabatamaan piroojektota abbaa taataa daandiiwwan Oromiyaadha. Yeroo ammaa kana kontiraat isaanii piroojektota 12 bulchaa jirra. Ijaarsa isaatis hordofaa jirra. Godina Qellam Wallaggaa piroojeektii walal nuunnu jedhamu piroojeektii kana kan qoratee fi kan diizaayin godhe
konsaltaantii yookiinis gorsaa dhuunfaadhaati. Yeroo piroojeektii kana nuti hojii qabatamaa koontiraktaraaf kennamee nutis konsaltaantiidha takka akka gorsaatti hojii kana hordofaa jirru rakkoon guddaan diizaayinii wajjin wal qabatee jiru hojii kana danqee jira. Danqamu piroojeektii kanaa duuba maaltu jira jedhamee yeroo inni qoratamu piroojeektiin san dheerina kiiloomeetira 30 fi wayii wanta dogoggoruu baadde erga kiiloomeetira muraasa deeme booda tabni guddaan mudate akkamitti diizaayiniin godhame yeroo ilaalamu global maappariidhaan kan hojjetame ta'uudha kan mirkaneeffame. Kanaaf qabatamaadhaan nu biraas rakkoon sakatta'amee ilaalamuu qabu akkuma jirtu ta'e hojiilee nuti ammaan tana abbaa piroojeektii bakka buunee hordofaa jirru kontira isaanii bulchaa jirru wajjin wal qabate wanni guddaan nu mudate tokko kan abbaa piroojeektiidhaatii wajjinis ilaalamee akka furmaanni kan namu godhamaa jiru tokko piroojeektii daandiidha kan walal nu jaamu fakkeenya gaarii kan ta'uudha. Itti fayyadama teekinooloojiidhaatiin soofteerii wajjin wal qabatee dhimmi ilaalamuu qabu kan hin jechaa jiru tokko kana jechuudha. Kan biroo kaa keessumattuu dhimmi qo'annoo fi qophii diizaayinii kun dhimma salphaadhaa miti. Dhimma ogummaa roga hundaati jiru baay'ee wanuma kaasu jechaadha. Injiinaringii qofaa miti yookaan naachuraal saayinsii uumamaa qofa barachuudhaa miti walitti yookaan cuunfaa ogummaalee roga adda addaati jedhaniitiin kaasu hayyoonni hedduun jechaadha. Kana bu'uura godhachuudhaan cuunfaa ogummaalee roga hundaa kana dhaabbanni keessan hangam itti fayyadamaatiin jira kan jedhus gaafiidha. Diizaayiniin sun qophaa'iniin duratti fakkeenyaaf amma kana faranjoonni maal jedhaniini maltidisiipiliinarii jedhu. Maltidisiipiliinarii jechuun fakkeenyaaf diizaayiniin tokko yommuu qophaa'u ogeessi ikoonomiksii dhimma diinagdee qoratu keessa jiraachuu qaba. Sooshooloojiin keessa jiraachuu qaba. Maayidhaafuu safuu hawaasaa faana duudhaa hawaasaa faana son hawaasaa waliigalaa faana dhimmootiin kaan wanti hojjetamuuf yaadame sun maali kan jedhamu ta'uu qaba kan jedhu waan qabu ji'ooloojistiin haayidroolikiin kan nifa sarveeyin siviil injiinaringiin kan nifaana wal qabachuu akka danda'anidha. Hayyoonni tokko tokko kan kaasan jechaadha. Cuunfaa ogummaalee roga hundaa kana itti fayyadamuudhaan dhaabbanni keessan kun qophii diizaayiniitiif hangam hojiirra oolcha. Baay'ee gaariidha. Akkuma atis kaaste hojiin qorannoo fi diizaayiniidha. Keessattuu akka dhaabbata keenyaattis nuti irratti qooda fudhachaa jirru, hirmaachaa jirru. Akkumaan duratti kaasuudhaaf yaalii godhe qorannoo fi diizaayinii bishaan dhugaatiidha fi saaniteeshinii if keessaa qaba. Dhiyeessa bishaan jallisii fi qorsa lafaa if keessaa qaba. Karoora itti fayyadama lafa baadiyyaa if keessaa qaba. Daandii qaba. Akkasumatti maasgamuu qaba. Piroojeektiiwwan kun yeroonii fi qorataman yeroonii fi diizaayin godhan akkuma atuu kaaste akaakuu ogummaadha kan saayinsii hawaasummaadha kan saayinsii uumama kan injiinaringiidha haala maltii disiipiliinarii ta'een hammachuudha gaafata. Yeroo ammaa kan dhaabbanni keenya dhimma kana guuttachuudhaaf humna ifii cimsachuudhaaf sochii guddaa sochii bal'aa godhaa jira. Akkaataa abbaan piroojeektiidha takkaawoo seektaroonni barbaadamuun haala facaatii hojii nuuf kan namurratti hundaa'ame haala piroofeshinii kana takkaawoo ogummaan kun eeggameen hojii hojjechaa jirra. Bakka nuti ogummaan jiraatullee hanqina muuxannoodhaa jiruttillee firiilaansaroota ogeessota gurguddaa biyya alaatiillee finnee haala itti hojjetamaa jiru kan jiru ta'uudha. Yeroo ammaa kana humna namaa 700 siqu kaniin maqaa dha'e keessaa kanas keessaan galiin firiilaansaroota mindaa gurguddaadhaan kan sadarkaa digirii sadaffaa fa'aa qaban lammii biyyoota alaa kan asirratti nu gargaaruu danda'an toora nama 18tti nu bira jira. Isaan kanattis carraa bahaa kan jiru ta'uudha. Kan sadaffaadha dhaabbanni keenya kun yeroonii fi mul'ata isaa lafa kaawwatu akka naannoodhaatti fi akka biyyaa qofa odoo hin ta'in baha Afrikaa keessatti
dhaabbata dorgomaa filatamaa ta'uudhaaf kan mul'ata qabatee kan deemaa jiru. Kanaaf biyya alatti dorgomuudhaaf yoonii fi ogummaan nuti qabnullee kan nu daangeessu taate muuxannoon nuti qabnullee yoo nu daangeessu taate seektoroota tokko tokko irrattis gahumsa qabaachuu wajjin bakka hanqinni nu mudatutti konsaltaantii addunyaa kan nu wajjin keessattuu dhaabbilee misoomaa kan ta'an isaanii wajjin hojjechuudhaafis yaaliin godhamaa jira. Kanaan duraas piroojektota gurguddaa akka arjoodha yoonii fi maqaa dhoofnee kan kaasnu taate dhaabbilee konsaltaantii biyya hindiidhaatii wajjin hojjechaa turree jirra. Yeroo ammaas qorannoo fi diizaayinii bishaan dhugaatii magaalaa Finfinneedhaatiif dhaabbata hindiidhaatii wajjin bifa gamtoomaatiin hojjettaati kan jiru. Kanaaf akka waliigalatti humna keenya akaakuu cufaan guuttachuu qofa kana bobbaasnee akkaataa abbaan piroojeektii barbaadu hojjechuu qofa odoo hin ta'in bakka hanqinni nu mudatteettis maallaqa guddaadhaan firiilaansaroota ogeessota biyya alaa qaxaruudhaan akkasumatti ammas dhaabbilee nu fakkaatan kan biraatii wajjin gamtoomuudhaan hojii keenya hojjechuudhaaf yaalii guddaa kan godhaa jirru ta'uu kaasuun barbaada. Ogeeyyonni damee kanarratti leenji'an biyya keessa dhabamiti kan biyya alaatti fiduudhaaf dirqameef dhaabbanni keessan. Ogummaa cufaanuu biyyi keenya kana yeroo ammaa kana yuunivarsiitii baay'eedhaatu banamee jira. Yuunivarsiitiinis humna namaa bal'aa oomishaa jira. Garuu yeroo nuti hojii konsaltansiidhaa takkaa hojii qorannoo fi diizaayiniidhaaf kontiraata mallatteessinu facaatii hojii irratti ogummaa qofaan osoo hin ta'in muuxannoo hojii hojjetamsaniif wajjin walgitu nama qabuudha kan gaafatu. As keessattis dhaabbanni keenya muuxannoo yeroo waggaa 10 ture kana keessatti wanni horate akkuma jirutti ta'e iddoo tokko tokko irratti kan dhaabbanni keenya hanqina itti qabu ni jira. San qofaa miti amma ogeeyyoota Kooriyaadhaa biyya alaatiif Finnee wajjin wal qabate waliigalteen kun akka biyyaatti waliigaltee biyyoota lameen jidduutti mallattaa'eedha. East saap deeggarsa jedhamee kan mallattaa'e bu'uura saniini dhaabbata keenyaafis akka itti tajaajilamnu kan nu ergaman. Ce'umsa teekinooloojiidhaatiif ce'umsa beekumsaati ja'annee fudhachuu ni dandeenya. Namoonni 8 kun piroojeektii loowar arjoo yookiinis arjoo gama gadaanu kan naannoo Oromiyaatii fi akkasumatti ammas Benishaangul keessatti hojjetamu abbaan piroojeektii ministeera bishaan jallisii fi elektiriisitii kan ta'e kan hektaara 30,000 ol misoomsuu danda'u yeroo nufi qorannoo kun nuu kenname ogeeyyii kanatti sila fayyadamuu baannee piroojeektii san yeroo ammaa kana sadarkaa xumurarra jira bu'aa guddaa argannee jirra. Hojjetaan keenyaas teekinooloojii isaan fayyadaman beekumsa isaan qaban irraa waraabbachuudhaaf carraa guddaa argatee jira. Kana waan ta'eef dhaabbanni keenya fuulduraaf illee wanti ammaan tana qabannee jiru akkuma reefuun tana kaasaa jiru biyya kana keessa qofatti daangeffamnee kanaaf nu waan hin taaneef bakka hanqina teekinooloojii qabnutti bakka hanqina beekumsaa qabnutti qaama biraatii wajjin hojjechuun dirqama ta'a jechuudha. Because akkuma beekamu dhimmi teekinooloojiidhaa dhimmi beekumsaa haala qabatamaa ammaan tana akka addunyaa irra jirutti kana wajjin wal qabatee jiru yeroo irratti waan jijjiiramu waan ta'eef nuti ammoo muuxannoo keenya piroojektota xiqqishaa kanarratti xirrarra'uu qofa odoo hin ta'in piroojektota gurguddaa sadarkaa idil addunyaatiin deemuudhaaf humna jabeeffachuudha jechuudha. Keessumattuu kurmaan darbe keessaa koreen dhaabbii dhimmoota diinagdeetiif akkasumas garaagaraa caffee Oromiyaa dhaabbilee misooma mootummaa naannoo Oromiyaa kanneen qorataniitiin turan. Dhimmoota adda addaa yeroo sanatti kan keessaa tokko keessumattuu dhaabbileen misooma kuni akkaataa barbaadameen saffinaan deemaatiin hin jiranii saffinni isaanii rakkoo adda addaatiif kan saaxil ba'eedha kan jedhudha kan ka'e kurmaan darbee dhimmoota kanis yoo taate tariitti dhimmootiin kiraa sassaabdummaa rakkoon bulchiinsa gaarii rakkoon iftoomina dhabuun wanta akkanaa kunneen ka'aatiin turee fi koree dhaabbiitis qorachaatiin ture wayitii ammaa kana akka dhaabbata keessatti yommuu qoshortanii yookaan keessaa kaaftanii fudhattanii fooyya'umsa maa irratti argama? Gaariidhaa dhaabbilee misooma mootummaa kan naannoo Oromiyaatti hundeeffaman intarpiraayizii ijaarsa hojiiwwan bishaan Oromiyaas dabalatee intarpiraayizii ijaarsa daandiidhaas dabalatee kan ittiin komatamnu piroojeektoota yeroo lafa kaa'ame keessatti xumuramudha. Harkifannaa piroojeektii wajjin dhimmoota wal qabatanidha.
deemee dhimmi piroojeektii kun ammaas harkifachuu wajjii wal qabatee dallansuu uummata keenya komii uummata keenya akka kaasu ta'ee jira. Soo dhaabbanni keenyaas as keessatti gahee qabaa kan jirudha kan qabnu. Komii uummata keenya irraas ka'u rakkoo bulchiinsa gaarii dhimmoota ta'an kanaas qaama dhimmi ilaalu wajjin tokko tokkoon ilaalame kan irratti hojjetamaa jiru ta'uu hubatamuu danda'u qaba. Bishaan dhugaatii wajjin wal qabatee kan dhaabbilee misoomaa keenya ittiin komataman piroojeektoota hulaa misoomaa kan ja'amanidha. Kan lammaffaadha piroojeektoota gandoota hedduudha kan naannoo Oromiyaa godinoota adda addaa keessatti jiranidha. Kan sadaffaadha piroojeektoota magaalotaati. Akka carraa piroojeektoota hulaa misoomaas haa ta'u kan gandoota hedduudha akkasumatti immas magaalota keessattuu kan gimbiidhaa fi mattu dhaabbanni diizaayinii fi to'annoo hojii oomishan Oromiyaa qorannoodhaa fi diizaayinii piroojeektoota kanaatis dhaabbata kana kan gaggeesse. Kanaaf achi keessatti nutis qooda qabna. Dhugaadhaa piroojeektoonni kun sababa adda addaatiin turanii jiranii gangalatanii jiranii yeroo ammaa kana garuu piroojeektoota kana tartiiba taa'een wal duraa duubaan fayyadamummaa uummata keenyaa kana mirkaneessuudhaaf hojiin bal'aan hojjetamaa kan jiru ta'udha. Fakkeenya fudhachuun ni danda'ama. Piroojeektoota amma Harargee keessa jiran gammoojjii Harargee keessatti hojjetamaa turan keessaa tokko gawgaw kan ja'amu hariiroo kan ja'amu yeroo ammaa kana uummanni keenya irraa fayyadamaa jira. Harargee lixaatis piroojeektiin Bosoosoo waggaa 10 akkas na fakkaata gangalachaa ture yeroo ammaa kana uummanni akka irraa fayyadamu godhamee jira. Jiddugala Oromiyaa kanaas Arsii lameen isoo kafanii ilaalu taate piroojeektii Amarabbaa Indatoodha, piroojeektii Hinjaa Burqituudha. Wal harkaa fuudhisni irratti rakkoon jiraachuu danda'a. Intarpiraayiziin ijaarsa hojii oomishan Oromiyaa hojii kana yeroo xumuree gara tajaajila uummataatiif dabarsuun danda'amee jira. Kana qofaa miti gammoojjii Booranadhaa fi kan Gujii keessaas nagallee fi naannoo ishii piroojeektiin ja'amu baay'ee turee jira. Yeroo ammaa kana saffisa gaariidhaan deemaa piroojeektii jirudha. Kagalchat Saarii Teedhaatis piroojeektiin kun yeroo inni jalqabamu Booranaa Neetwoorkii jedhee kan jalqabame piroojeektii odoon ta'een sagantaadha. This is a program. Yeroo ammaa kana garuu haga galchatii ila hanga simuu kuusaa bishaanii wanni jiru kun yeroo ammaa kan xumurame waan ta'eef kallattii akka mootummaa kan jiddu galeessa godhachuudhaan wanti haga ammaa xumuramee jiru kana tajaajila uummataaf akka kennu kan dabalatan ammoo sadarkaa sagantaatti qabamee ture san wal duraa duubaan tartiiba akka uummataattis akkasumatti immoo akka caasaa mootummaatti taa'ameen yeroo ammaa kana bara kana gara areeroo kan deemu haga mataa gafarsaadhaatti piroojeektiin kun intarpiraayizii ijaarsa hojii oomishan Oromiyaatiif akka kennamu kallattii kennameen nutis yeroo ammaa kana diizaayinii riivizhinii isaa sadarkaa xumurarraan geenyee jirra. Tartiiba lafa kaawwameen amma ka areeroo kana intarpiraayiziif kennee jirra. Haala kanaan deemamaa jira. Qorannoo fi qo'annoo itti fayyadaman lafaa irratti jechaadha. Hojiin hojjettanii ammas hojjechaatti hin jirtan kun qorannoo sun gadi bu'ee gama uummata fayyadamuu taasisuutiin qaamota dhimmi ilaallatu wajjin qindoominaan sochiin godhamaatiin jiru hojii hojjetamaatiin jiru hoomee maal fakkaata gaaffii kiyya xumuraan hafaa ta'u. Baay'ee gaariidha. Dhaabbanni keenya akka dhaabbilee misooma biraarraa illee addatti kan itti ilaalamu as icon enterprise as the best planner takkaawoo ja'amee tokko bakki itti ilaalamu karoora qindaawaa itti fayyadama lafaati. Hojiin kun kan eegale waggaa 10 dura. Amna waggaa 10 kana keessatti sadarkaa beeziiniidha, sadarkaa sululaatti hojiin bal'aan hojjetame iskeelii 50,000 naannoo Oromiyaadhaa yeroo ammaa kana parsantaa 72 uffisnee jirra. Yeroo ammaa kanaas biiroo lafa baadiyyaatii wajjin piroojeektii 2 qabna. Gudar Abbaayii fi akkasumatti immaas kan Baaroo Sabbeeziin kan jennuun. Yoo piroojeektii kana xumurre karoora itti fayyadama lafa baadiyyaadhaa parsantaa 94-95 irra ni geenya jechuudha. Kanaaf dhaabbanni keenya hojii kana yeroo inni hojjetu hojiin karoora wajjin karoora lafaatii wajjin wal qabatee jiru deebii barbaachisu argatee jira. Garuu gama torbaan 2 dura biiroo kanaa fi
namoota asitti gahee qabanii wajjin marii bal'aan gaggeeffamee jira. Marii kanarrattis nuti akka dhaabbata diizaayinii fi to'annoo hojii oomisha Oromiyaatti komiin qabnu harcaatiin jireenyee yaannu maallaqni bal'aan asirratti dhangala'ee jira. Humni ogeessaa beekumsi ogummaa irratti hurkamee jira, irratti dhangala'ee jira. Deemee wanni kun bifa guutuu ta'een hojiirra oolratti harcaatii guddaatu jira waan ta'eef dhimmi kun xiyyeeffannaa olaanaa argatee akka gara hojiitti hiikamu gochuudhaafis gama keenyaan gumaacha keenya shoora nurraa eegamu taphachaa kan jiru ta'uu kaasuu barbaada. Obbo Wardii Haashim hojii gaggeessaa olaanaa dhaabbata diizaayinii to'annoo fi hojiiwwan bishaanii Oromiyaa gaafilee muraasa qophiif toomaatiif as istiidiyootti sinafeeree isin dhiyeesseef deebii badhaa kennitaniif maqaa daawwattootaaf akkasumas dhageeffattoota OBN ittiin hedduu isin galateeffadhaan galatooma. Baay'ee galatooma.